Nagaan bacaalu nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif haa ta'u. Maatii gooftaa obboloota koo hafuuraa biyya hambaa biyya keessatti kan argamtan hunduma keessanii fi nagaan Waaqayyo Waaqa jiraataa isiniif haa ta'u. Akkam jirtu? Nagaa jirtu? Gooftaan madda nagaa keenyaa ta'e haa eebbifamu. Ulfinaanis haa jajamu maqaan isaa. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Baga eegamtanii gargaaramtan. Baga immoo ayyaana gannaa yookiis ayyaana qillee dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaadhaan geessan. Baga qaqqabdan, baga geessan, baga irraa haftanis. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Inni nu gargaare Waaqayyo haa eebbifamu. Baay'atu guyyaa kana ga'uu hawwe, guyyaa kana argachuu dhabe. Aniif isin gargaarsa Waaqayyootiin guyyaa kana argan. Guyyaa kana isa nuuf laateef immoo maaltu mala? Galatatu mala, kabajatu mala, ulfinaan maqaan isaa haa jajamu. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Inni akeeka diinotaa karaatti hambisee saba isaa ceesisuu ulfinaa gara ulfinaatti haa eebbifamu.
Mee sa'aatii kana immoo yaadaaf qalbii keenya fannoo gooftaa jalatti deefannee sagalee waaqayyoo keessaa lafa tokko hin dubbifan. Ilmi nuuf dhalateera. Innis furii ilmaan namootaa hundumaa cubbuu keenya hundumaa isa nurraa haxaa'u. Yesus gooftaadha. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Wangeela Luqaas boqonnaa 2. Wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irraa dhaloota Yesus jedha. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Dhaloota Yesus jedha. Maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Yeroo sanatti mootummaa warra Room keessa kan jiran kan jiraatan hundinuu akka caafamanii fi Awugisxoos mooticha bira abboomiin ba'e. Caafamuun namootaa kun isa jalqabaa ture. Innis bara Qernewoos Sooriyaatti abbaa biyyaa turetti ta'ee. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Egaa gaafa kana namoonni hundinuu of caabsisuudhaaf gara mootiitti deemu. Egaa gaafa kana Yoosefis kaadhimaa isaa Maariyaamin fudhatee gara Yerusaalem dhaqee jechuudha. Galanni Yesus Kiristoosiif haa ta'u. Kanaaf namni hundinuu addaan of caabsisuudhaaf gara mandara kutaa biyya itti dhalatee dhaqe. Yoosef sanyii mooticha Daawit keessaa waan tureef Galiilaadhaa mandara Naazreeti ba'ee Yihudaa keessaa Beetlehem mandara Daawit ga'ee. Yesus gooftaadha. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Beetlehem mandara Daawit ga'ee jedha. Sana booddee hoo kaadhimaan isaa Maariyaam wajjin caafamuudhaaf dhaqe. Isheen immoo ulfa turte. Beetlehem utuu jiraniis yeroon Maariyaam itti deessu ga'ee. Yeroon Maariyaam itti deessu ga'ee jedha. Yesus gooftaadha. Hangafa ilma ishee deessee lafa bultii karaa deemtutti iddoo hin arganne waan turaniif wayyaa itti martee siree horiin keessaa nyaattu irra ciibsite. Maal waan dhabdeef? Lafa bultu dhabde. Hangafa ilma ishee deesse kan isheen baattee jirtu furii dhala namaa kan ta'e, kan isheen baattee jirtu ilma waaqayyoo kan ta'e, kan isheen baattee jirtu isa namoota hundumaarra cubbuu fuudhu isaadha. Garuu isa daawuudhaaf maal dhabde? Iddoo bultii dhabde. Iddoo itti deessu dhabde. Lafa bultii dhabde. Har'as kootu waan siin jedha. Nama ari'atamaaf gidira keessa jirtuuf, nama dhiphina keessa jirtuuf, nama yaaddoo keessa jirtuuf, nama cunqurfama keessa jirtuuf Yesus gooftaadha.
inni si keessa jiru waan dhimma baasuuf ariyatamni sitti baay'ate obsii dhaabbadhu, jabaadhuu dhaabbadhu. Ilaa Maariyaam inni ishiin baattee jirtu ilma Waaqayyooti, garuu iddoo bultii dhabde. Maariyaam kan ishiin baattee jirtu Yesuus Kiristoos isa furii dhala namaa ta'e. Maariyaam kan ishiin baattee jirtu mootii moototaati, garuu maal dhabde? Lafa bultii dhabde. Maariyaam kan ishiin baattee jirtu, kan ishiin da'uudhaaf jettu qulqulluu Israa'el leenca Golgootaati, garuu lafatti deessu dhabde. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Lafatti deessu dhabde, lafa bultii dhabde. Sababa inni ishii keessa jiru dhimma baasuuf, sababa inni ishii keessa jiru waa'ee baasuuf iddoo bultii dhabde. Yesuus gooftaadha. Guyyaan ga'u malee hin ta'u. Amma guyyaan ga'utti hin cunqurfamta. Yesuus gooftaadha. Gidduma dibanii achi as ba'u. Amma yeroon gahuutti harkis gadi qabee nama rakkisa. Gaafa yeroon gahee balbala cuufamaa bana harkisa. Balbala cuufamaa bana harkisa. Gidduma dibanii achi as ba'u. Amma yeroon gahuutti harkis gadi qabee nama rakkisa. Gaafa yeroon gahee balbala cuufamaa bana harkisa. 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 Ilaa gidduma dhibanii achi as ba'u. Maariyaam iddoo bultuu dhabduyyuu inni ishii keessa jiru dhalateera. Maariyaam iddootti deessu dhabduyyuu inni ishii keessa jiru dhalateera. Inni dhimma baasu, mootiin moototaa, leenci leencotaa, inni ba'aa keenya nurraa fuudhu, inni cubbuu keenya nurraa miiccu dhalateera. Yesuus gooftaadha. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Ilaa gaafa miidhamni baay'atu, gaafa ariyatamni baay'atu, gaafa cunqurfamuun baay'atu, maaliif an miidhaman jedhin, maaliif an cunqurfaman jedhin, maaliif an ariyataman jedhin, isa dhimma baasus si keessa jira. Isa dhimmas baasus si keessa jira. Yesuus gooftaadha. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Kanaaf iyyuu akkas jedhe faarfataa Dastaas Sarmoo. Yesuus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Gooftaan baraaf jireenya isaa eebbisu. Haleluuyaa. Yesuus gooftaadha. Gaafa bari'uudhaaf jedhu dukkannitti caalaa. Sanyiin facaafame ijji isaa jalqabaa tortoree biqilaa. Haleluuyaa. Gaafa bari'uuf jedhu dukkannitti caalaa. Sanyiin facaafamu ijji isaa jalqabaa tortoree biqilaa. Sanyiin facaafamu ijji isaa jalqabaa tortoree biqilaa. Sanyiin facaafamu ijji isaa jalqabaa tortoree biqila. Ilaa sanyiin facaafamu ijji isaa jalqabaa tortoree biqila. Tortoru malee hin biqilu. Yesuus gooftaadha. Ilaa gaafa siif bari'uudhaaf jedhu dukkannitti caala. Achi keessatti immoo maal gochuu qabda? Cimtee dhaabbachuu qabda. Sagalee Waaqayyoo hidhachuu qabda. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Egaa namni obsa qabu maal fudhata? Darbee gonficha fudhata jedhe. Ilaa namni obsa qabu gooftaan bara kee haa eebbisu. Namni obsa qabu darbee mo'icha fudhata. Namni obsa qabu darbee mo'icha fudhata. Kanaaf gooftaan na gargaare jedhe. Yoo gooftaan nama gargaare malee
darbanii gonfocha fudhachuun hin danda'amu. Yoo gooftaan nama gargaare malee darbanii gonficha fudhachuun hin danda'amu. Biyyicha abdachiifame sana darbinee ga'uu hin dandeenyu. Kanaaf iyyuu biyyicha abdachiifame sana darbinee akka geenyuuf Waaqayyoo gargaarsa isaa nuuf haa ergu. Kanaaf egaa asirratti Maariyaam wanta baatte mootii baattee otoo jirtu ila Waaqayyo gooftaan ta'ee otoo jiru ilma Waaqayyoo ta'ee otoo jiru iddoo itti dhalachuun isaan malletti foonaa horii keessatti dhalate. Ila foonaa horii keessatti dhalatuyyuu lafa cibsitu dhabnaan maal goote wayyaa itti martee siree horiin irraa nyaatu irra cibse. Irra haa cibsitu malee achi keessa ulfinni jira. Ila gadi bu'uu keessa ulfinni jira. Ila nuuf fakkeenya ta'uudhaaf jedheeti. Ila iddootti dhalatu dhabee miti. Inni mootiidha. Kun hunduu harka isaa jira kan isaati. Garuu nuuf fakkeenya ta'uudhaaf anaaf siif fakkeenya ta'uudhaaf gad of qabe. Iddoo isaan malleetti dhalate. Maaliif dhalate? Ana du'a oolchuuf, si du'a oolchuuf iddoo isaan malleetti dhalate. Har'as baay'een jiru kan ololuuf qaban. Ila kan ololuuf qaban gadi qabamuuf waan jiraniif gad of qabi. Achi keessaa mo'icha argita. Yesuus gooftaadha. Ila mootii ta'ee otoo jiruu foonaa horii keessatti dhalate. Foonaa horii keessatti dhalachuun isaa anaaf siin du'a oolchuudhaaf. Foonaa horii keessatti dhalachuun isaa cubbuu kee nurraa fuudhuudhaaf, abbaa wajjin walitti nu araarsuudhaaf. Cubbuu karaa Addaamiif Ewaan nurratti mo'e nurraa kaasuudhaaf. Jireenya bara baraa anaaf laachuuf si laachuudhaaf. Kanaaf obboloota gooftaa Yesuus al'allee nu jaalata. Warri itti namanne maqaa isaas Yesuus waaqa akka ta'e iyyuu warri hin beekne. Dhaamsa tokkoon isin qaba. Yesuus waaqa. Yesuus waaqa guutuudha. Yesuus nama guutuudha. Akkamitti jedhinatti na gaafadhu. Yesuus waaqa guutuu ta'uun isaa, Yesuus nama guutuu ta'uun isaa. Ati sababbii Addaamiif Ewaan cubbuu jalatti kuftee turte. Garbummaa cubbuu jala turte. Garuu garbummaa cubbuu jala akkamittiin akka si baasuuf Waaqayyo gooftaan tokkicha ilma isaa si erguu qaba ture. Innis immoo dhiiga isaatiin garbummaa cubbuu jalaa si baasuu qaba ture. Kanaaf jecha cubbuun ilmaan namootaa karaa ilma isaa Yesuus Kiristoosiin akka qullaa'uuf. Duuni ilmaan namootaa isa waan gaddisiiseef. Abidda bara baraatti nam'uun ilmaan namootaa waan isa gaddisiiseef. Waaqayyo abbaan tokkicha ilma isaa anaaf siif erge. Ila waaqa ta'uusaa, nama guutuu ta'uusaa, waaqa guutuu ta'uusaa amanii fudhadhu. Jaalattus jibbitus sittan hima. Yesuus waaqa guutuudha. Yesuus nama guutuudha. Ana oolchuuf si oolchuudhaaf gara biyya lafaa kanatti foon namni cubbamaan uffatu uffatee dhufe. Foon namni cubbamaan uffatu uffatee dhufuun isaa fardee cubbuun nutti farade jalaa nu baasuudhaaf. Ammayyuu lubbuu kee oolfadhu. Yesuus waaqa guutuu nama guutuu ta'uusaa hin amanne taanaan ammayyuu lubbuu kee oolfadhu. Lubbuu kee oolfadhu. Yesuus waaqa guutuu ta'e nama guutuu ta'uusaa erga namanne cubbuu jala jirta ammayyuu. Firdii cubbuu jala jirta ammayyuu. Kanaaf firdii cubbuu jala lubbuu kee oolfadhu. Lubbuu kee baraaradhu. Isa nani jaaladhu. Tokkicha ilma koo isa dhaga'aa jedheera. La Waaqayyootti amantu yoo ta'e waaqa tokkicha malee hin jiru jettu. Haa ta'u waaqa tokkicha malee hin jiru. Garuu tokkicha waaqa tokkicha ture. Waaqa tokkicha haa turu malee aniif ati firdii cubbuu jala akka turre beekamaadha. Firdii cubbuu jala akka baanuuf immoo
Waaqayyo tokkichi suni tokkicha ilma isaa gara biyya lafaatti erge. Ilaa aniif ati maqaa isaatti amanne maqaa isaatiin Waaqayyo abbaadhaan Waaqayyo tokkicha isa jettu sanatti aman isa akka maqaa isaatiin waammannuuf. Isa akka maqaa isaatiin araara kadhattuuf. Ilaa ar'allee borillee namni maqaa Yesuus Kiristoosiin araara hin kadhanne maalidhaaf isa cubbuu sirraa kaasetti namanne waan ta'eef, isa cubbuu keetiif jecha du'etti namanne waan ta'eef cubbuu jala jirta. Kanaaf maqaa Yesuus Kiristoosiin amantee cuuphamte fayyina bara baraa argachuu barbaadda yoo ta'e ammallee kunoo Yesuus harka bal'isee si eega. Karaan banaadha. Itoo yeroon hin ga'in, itoo guyyaan hin dhufin lubbuu kee baraarradhu. Karaan inni dhugaan Yesuus malee hin jiru. Yesuus lubbuu kee oolchuudhaaf jedhee foonaa horiitti dhalate. Yesuus lubbuu kee oolchuudhaaf jedhee lafa isaan hin malleetti dhalate. Yesuus lubbuu kee oolchuudhaaf jedhee ulfina waaqummaa isaa dhiisee dhufe. Yesuus lubbuu kee oolchuudhaaf jedhee ulfina waaqummaa isaa dhiisee gara biyya lafaa dhufe. Ulfina waaqummaa isaa dhiisee dhufuun isaa ana oolchuu si oolchuudhaaf. Yesuus har'allee si jaalata. Sababa si jaalatuuf jecha Waaqayyo ilma isaa si erguun isaa. Sababa si jaalatuuf jecha tokkicha ilma isaa siif kennuun isaa. Sababa si jaalatuuf jecha fannifamuun isaa. Koottaa egaa warri du'aa ka'uu Yesuusitti naman. Yesuus Kiristoosii hin duune warri jettan Waaqayyo hin dhalchuu warri ilma hin qabu warri jettan. Waaqayyo akkamittiin ilma qabaate? Waaqayyo gooftaan Yesuus Kiristoos jalqaba iyyuu Waaqayyo gooftaa bira ture. Haa ta'u iyyuu malee Maariyaam akka hafuura qulqulluudhaan ulfooftee deessuuf ergamaa Garbeelii itti erge. Maariyaam hafuura qulqulluun ulfooftee deesse. Cubbuu koof cubbuu kootiif jecha Yesuus Kiristoos gidirfame. Yesuus hin duune warra jettaniif immoo Yesuus du'eera. Du'ees immoo nafne du'aa ka'eera. Du'aa ka'uu Yesuusitti warri naman. Yesuus du'eera, du'aa ka'eera. Deebi'ees immoo hin dhufa. Guyyaa isaas immoo humtuu hin beeku. Guyyichi itoo hin ga'in waaqummaa isaatti amanii fudhadhu. Yerichi itoo hin ga'in waaqummaa isaatti amanii fudhadhu. Waaqayyo uumaan tokkichaa waaqa tokkichatu jira malee waaqni biraan jiru waan jettaniif immoo Waaqayyo abbaan inni ilma kooti isa nani jaaladhuudha. Isa dhaga'aa jedheera. Isa erga hin dhageenye Waaqayyo uumaadhaan akkamitti jaalachuu dandeessa? Yesuus Kiristoosin erga hin amanne erga hin fudhanne Waaqayyotti akkamiin amanuu dandeessa? Gara abbaatti akkamiin dhaquu dandeessa? Erga karaan ana jedhe, erga dhugaan ana jedhe, inni gara abbaatti geessu ana erga jedhe Yesuus. Erga Yesuus hin fudhanne karaa kamiin gara abbaa dhaqxa? Erga Yesuus hin amanne waaqummaa isaatti erga hin amanne karaa kamiin gara abbaa dhaqxa? Karaa kam gara abbaa dhaqxa? Yesuus gooftaadha. Karaan biraan jiru ila inni karaa biraatiin deemee dhufu karaa biraatiinis inni seenu inni maalidha jedha? Inni hattuudhaaf, qaluudhaaf, balleessuudhaaf dhufa. Inni kun inni karaa biraatiin dhufu. Inni immoo karaa balbalaatiin seenu inni nagaatti hin galu. Nagaatti hin ba'a. Nagaattis hin jiraata. Balbalichi eenyudha? Yesuus. Inni karaa Yesuus hin seenu mootummaa Waaqayyoo hin dhaala. Inni karaa Yesuus hin seenne akkasumaan. Sababni isaa Yesuus biyya lafaa kanarratti bifa waaqummaa isaa dhiisee kan ergameef tokkoof tokko ati akka mootummaa Waaqayyoo dhaaltuuf akka gara abbaa dhaqxuuf. Firdii cubbuu isa sitti faradame sirraa kaasuudhaaf.
Erga inni firdii cubbuu sirraa kaasuudhaaf gara biyya lafaatti bifa waaqummaa isaa dhiisee ergame akkamittiin itti amantu? Erga itti hin amanne immoo cubbuu jalaa hin baane. Cubbuu jalaa akka baatuuf Iyyasuus Kiristoosin immoo fayyisaa lubbuu kee godhattee fudhachuu qabda. Iyyasuus har'ayyuu Waaqa dhugaa. Nama guutuu Waaqa guutuudha. Galanni Iyyasuus Kiristoosiif haa ta'u. Maqaa Abbaatti, maqaa Ilmaatti, maqaa Hafuura Qulqulluutti sadanuu maalidha? Tokkummaa Waaqayyooti. Sadanuu maalidha? Tokkummaa Waaqayyoo jechuun sadanuu abbaa tokko waa abbaa biraa ergame. Abbaa biraa ergame. Tokkodha. Abbaan eenyu? Abbaan Waaqayyo uumaa waaqaaf lafaa. Ilmi eenyu? Iyyasuus Kiristoos. Hafuurri Qulqulluu eenyu? Hafuura dhugaa. Hafuura dhugaa kana erga hin fudhanne. Hafuurri dhugaa kun durbee Maariyaamii keessa bulee akka Maariyaam ulfooftee ilma Waaqayyoo deessu. Akka Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu keenya deessuuf isa nu gargaara. Kanaaf iyyuu Iyyasuus Kiristoositti amanuun anarraa sirraa dirqama. Firdii cubbuu jalaa bahi. Kootu hooli. Kootu hooli obboleettii koo. Kootu hooli obboleessa koo. Ani homaa gochuu hin danda'u. Sitti muduu waan danda'a. Sababni isaa maaliif? Hafuurri Qulqulluu yoo keessa kee tuqe Gooftaa Yesuusin simachuu dandeessa. Hafuurri Qulqulluu yoo keessa kee tuqe simachuu dandeessa. Hafuurri Qulqulluu keessa kee hin tuqne taanaan ani sittan himee si bira darba malee homaa si gochuu hin danda'u. Garuu inni waa si gochuu danda'u Hafuurri Qulqulluu gara keetti haa ergamu maqaadhuma Yesuusin. Inni waan hundumaa si ibsuu danda'u. Inni dukkana keessa lafa Yesuus hin jirre ifni hin jiru. Lafa Yesuus hin jirre ifni hin jiru. Kanaaf dukkana keessaa bahuudhaaf Yesuusin simachuu qabda. Yesuus galgala kana maqaa Yesuusin gara mana kee haa galu. Yesuus galgala kana maqaa Yesuusin gara mana kee haa galu. Yesuus galgala kana maqaa Yesuusin gara mana kee haa galu. Yesuus galgala kana maqaa Yesuusin gara laphee kee haa galu. Hafuura Qulqulluu sitti ergeera isa si ibsu. Hafuurri Qulqulluu ogeessa. Inni namaaf ibsa. Namni namatti mamalee waa namaan godhu Hafuura Qulqulluu gara keetti ergeera. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Egaa mata duree gad of buusi. Ulfina argitaa jedhu irratti dubbachaa ture. Gadi yoo of buusan ulfina argu. Waaqayyo bifa waaqummaa isaa dhiisee Yesuus bifa waaqummaa isaa dhiisee dhufuun isaa mootii ta'ee Waaqa dhugaa ta'ee otoo jiru anaaf si oolchuudhaaf dhufe. Kanaaf iyyuu gad of buusi ulfina Kiristoos argita. Yesuus gooftaadha. Gad of buusi ulfina Kiristoos argita. Gad of buusuu keessa ulfinatu jira. Gad of buusuu keessa kabajatu jira. Gad of buusuu keessa guddinatu jira. Gad of buusuu keessa eebbifamutu jira. Yesuus gooftaadha. Galanni Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Amma lapheen keenya ofimaa ta'etti, amma lapheen keenya ololof qabutti ulfina Waaqayyoo mul'isuu hin dandeenye. Kanaaf iyyuu gad of buusi. Ulfinni Waaqayyoo sirraa mul'ata. Gaafa kam? Gadi gaafa of buufte. Gaafa gad of buufte ulfinni abbaa kee sirraa mul'ata. Ulfina abbaa kee mul'isuu barbaaddaa? Ulfina Waaqayyoo mul'isuu barbaaddaa? Eenyummaa Kiristoos isa dhugaa ofirratti mul'isuu barbaaddaa? Kiristoos egaa Waaqa ta'ee otoo jiru bifa waaqummaa isaa dhiisee gad of buuse. Egaa gad of buusi ulfina Kiristoos argita. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Meen kadhanna isaatii kana sumarratti galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Sagalee kana Waaqayyoo gooftaan akka itti jiraannuuf dhageenyes immoo hojiirra akka oolchinuuf jireenya bara baraatiif akka nu qopheessuuf Hafuurri Qulqulluu nu haa gargaaru. Firdi dhageenya firdiif nu qopheessa otoo hin taane jireenya bara baraatiif akka nu qopheessuuf Hafuurri Qulqulluu hunduma keenya haa gargaaru. Jireenya bara baraatiif nu haa qopheessu. Guddaaf sodaatamaa kan taate Yesuus Kiristoos abbaa dhugaa mootii nagaa hangafa nagaa
Singalateeffadha waa'ee tola keef, waa'ee arjummaa keef, waa'ee araara keef. Ati waaqa dhugaadha, ati waaqa amanamaadha, ati qulqulluudha. Qulqulluun akka kee hin jiru, waaqni akka kee hin jiru. Amanamaa koo Yesuus galanni siif haa ta'u. Amanamaa koo Yesuus galanni siif haa ta'u. Amanamaa koo Yesuus galanni siif haa ta'u. Ulfaadhu galatoomi, sabni kun siin eegame, gooftaa galanni siif haa ta'u. Biyyoonni garaagaraa siin eegamanii gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqayyo abbaa galatoomi ulfaadhu. Mootii nagaa galatoomi ulfaadhu. Yesuus Kiristoos galgala kana kunoo yaa Waaqayyo gooftaa biyyoota garaagaraa akka xaachaa arfanurra kan jiran hafuura qulqulluudhaan seentaa ulfaadhu. Ilaa biyya Salaaleetti hafuura qulqulluudhaan seentaa ulfaadhu. Biyya Arsiitti hafuura qulqulluudhaan seentaa ulfaadhu. Biyyoota wangeelli hin geenye, ifni hin geenye hafuura qulqulluudhaan seentaa ulfaadhu. Waaqayyo gooftaa laphee namoota achi keessa jiraatan tokkoon isaanii hafuura qulqulluudhaan tuqxaa ulfaadhu. Hafuura dhugaadhaan tuqxaa ulfaadhu. Hafuura qulqulluudhaan tuqxaa ulfaadhu. Hafuura hamaa biyyicha keessaa ifattaa ulfaadhu. Macca ammeenyaa biyyicha keessaa ifattaa ulfaadhu. Dhiiga dhalootaa kan dhugu biyyicha keessaa ifattaa ulfaadhu. Galanni maqaa keetiif haa ta'u. Dhiiga dhalootaa isa dhugaa ture biyyicha keessaa ifatteettaa eebbifami Yesuus. Waaqayyo biyyoota garaagaraa keessatti argame. Laa kaaba kibba lixa irratti kan argaman hundumaa biyyoota garaagaraa keessatti akka argamtu sin kadhadha. Hafuurri kee dhugaa akka argamu sin kadhadha. Hafuurota hamoota akka ifatuuf sin kadhadha. Kana gochuun jaalala kee haa ta'u. Mootii nagaan gootaa ulfaadhu. Kunoo isaatii kana yaa gooftaa. Waa'ee gaarummaa keef si galateeffanna. Waaqayyo biyyi keenya siin eegame. Waaqayyo guddaa xiqqaan siin eegame. Siin gargaaramne. Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Jaa saba kee gargaarte ulfaadhu. Jaa guddaa xiqqaa gargaarte ulfaadhu. Jaa biyya keenya gargaarte ulfaadhu. Galanni ulfinni maqaa keetiif haa ta'u. Kabajni ulfinni maqaa keetiif haa ta'u. Saatii kana yaa gooftaa araara si kadhanna. Biyyoota garaagaraatiif araaran si kadhadha. Waaqayyo abbaa Itoophiyaadhaaf araaran si kadhadha. Yesuus Kiristoos abbaa baha kibbaaf araaran si kadhadha. Kaabaaf araaran si kadhadha. Lixaaf araaran si kadhadha. Biyyoota qixaachaa arfanuu irratti argamaniif araaran si kadhadha. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin itti araaramuun jaalala kee haa ta'u. Itti araaramuun jaalala kee haa ta'u. Ila isaatii kana yaa gooftaa fageenyi sin daangessu. Fageenyi irree waaqummaa kee irree fayyisuu kee hin daangessu. Fageenyi yaa Waaqayyo araara kee hin daangessu. Kunoo sa'aatii kana yaa gooftaa ani fagoo dhaabbadhee sagalee kana dubbadhu iyyuu sagaleen kee fagoo dhaabbatanii dubbatanii fagootti hojii hojjeta. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa gooftaa biyyoota garaagaraa irratti sin kadhadha. Araarri kee akka bu'uuf sin kadhadha. Araarri kee akka bu'uuf sin kadhadha. Araarri kee haa bu'u. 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 Balaa adda addaatiin yaa Waaqayyo biyya lafaa kanarraa dhabamaa kan jiraniif araarri kee haa bu'u. Lolaadhaan dhabamaa kan jiraniif araarri kee haa bu'u. Balaa konkolaataatiin dhabamaa kan jiraniif araarri kee haa bu'u. Biyya lolaa fi yaa Waaqayyo gooftaa qoccolloodhaan guutte biyya walii galteen dhabamteef araarri kee haa ta'u. Waaqayyo araarri kee haa ta'u. Waaqayyo araarri kee haa ta'u. Waaqayyo araarri kee haa ta'u. Maqaa Yesuusiin in araaramtaa ulfaadhu. Dachee keenyatti araaramtaa ulfaadhu. Addunyatti taraaramtaa ulfaadhu. Waldolee kiristaanaa taraaramtaa ulfaadhu. Waaqayyo saba kee taraaramtaa ulfaadhu. Guddaa xiqqaa taraaramtaa ulfaadhu. Waaqayyo warra deeffachuu barbaadu deeffattaa ulfaadhu. Galanni siif haa ta'u. Jaa hundumaa gootu eebbifame. Ammas yaa Waaqayyo gooftaa kunoo yaa Waaqayyo laphee qulleeffatte tokkoon isaanii lafa jiranitti hafuura qulqulluudhaan akka tuqxuuf sin kadhadha. Ilaa biyyoota garaagaraarra kan jiran ilaa yaa Waaqayyo gooftaa kibba ba'a lixa kaabarratti kan argaman biyyoota kana hundumaarratti achi keessa kan jiraatan namoota sin beekne hundumaa hafuura qulqulluudhaan tokkoon laphee isaanii tuqxe karaan dhugaan si ta'uusaa akka baraniif yaa Waaqayyo
hafuura qulqulluudhaan tokkoon isaanii tuqxaa ulfaadhu. Laphee tokkoon isaanii hafuura qulqulluudhaan tuqxaa ulfaadhu. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u. Hafuura qulqulluudhaan tokkoon isaanii waan tuqxuuf eebbifame. Warra karaa kee hin beekne karaa kee waan beeksiftuuf eebbifame. Ammas yaa Waaqayyo, saba gargaarsa barbaadu jiraa gargaari. Maqaa Yesuus Kiristoosiin biyyoota gargaarsa barbaadantu jiraa gargaari. Waaldolee gargaarsa barbaadantu jiraa gargaari. Gargaartaa ulfaadhu. Humnattii taa ulfaadhu. Gaachana taataa fi ulfaadhu. Yaa Waaqayyo, kunoo sa'aatii kan ergamoota dukkanaatiin namoonni haqixaaccaa arfanuurra taa'anii kan hojjetan. Ila kaabarra taa'anii, kibbarra taa'anii, ba'arra taa'anii, lixarra taa'anii kan hojjetan haqixaaccaa arfanuurraayyuu biyyoota garaagaraarraa hafuurota amoota nanidha. Ergamoota dukkanaa nanidha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin sa'aatii kanala as dhaabbadhee sagalee keetti nan erga. As dhaabbadhee abidda hafuura qulqulluu itti nan erga. As dhaabbadhee maqaa Yesuus Kiristoosiin seefii keetti nan erga. Biqiltuun jallinaa biyyoota kana keessa aacitu. Biqiltuun jallinaa biyyoota kana keessa aacitu. Hiddi jallinaa haacitu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ergamoonni dukkanaa haa hidhamanii. Hafuuronni amootaa haa hidhamanii. Bageetaa በኢየሱስ ክርስቶስ hafuurri qaallichaa jawweedhaan kan hojjetu, bufaan kan hojjetu, allaattiin kan hojjetu, simbirroo garaagaraatiin kan hojjetu, ergamaan dukkanaa kamiyyuu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan qabame haa ta'u. በኢየሱስ ክርስቶስ በኢየሱስ ክርስቶስ hafuurri xunqulaa digimti asmaati matatti qaalicha murtitti ijoollee Waaqayyoo irratti aboo hin qabdan. Ijoollee Waaqayyoo irratti humna hin qabdan. Ijoollee Waaqayyoo irratti aboo hin qabdan. Waaldolee kiristaanaa irratti aboo hin qabdan. Biyyoota garaagaraa irratti aboo hin qabdan. Waaqayyoo abbaan isin haa ifatu. Nu gidduudhaa buqqa'a. Saba keenya gidduudhaa buqqa'a. Biyya keenya keessaa buqqa'a. በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በኢየሱስ ክርስቶስ ስም Waaqayyo abbaan isin haa ifatu. Waaqayyo abbaan isin haa ifatu. Ergamoota dukkanaa jedhame mataa dhufkattee kan hojjettu kootu ba'i. Yeroon kee dhumateera. Dukkaneeffattee kan hojjettu, suwwiritti kan hojjettu, tisiisa fakkaattee kan deemtu, jimniidhaan kan hojjettu Waaqayyo abbaan isin haa ifatu. በኢየሱስ ስም ይፈታል። abidda hafuura qulqulluu sitti ajajjeera. Gubadhu maqaa gooftaa Yesuusin. Gubadhu በኢየሱስ ክርስቶስ ስም. Imilkaa'in በኢየሱስ ስም. በኢየሱስ ስም. በኢየሱስ ስም. በኢየሱስ ስም. በኢየሱስ ስም. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም. ኢየሱስን ጉበዱ. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም abidda sitti ajajeera maqaa Yesuusin. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም abidda sitti ajajeera. በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም abidda sitti ajajeera. Gadhiisi nagaa dhalootaa. Gadhiisi eebba amantootaa. Gadhiisi eebba dhalootaa. Maqaa Yesuusin gubadhu. Biyyoota garaagaraa irratti lolaaf garaagara ba'ummaa gargar ba'umsa kan facaaftu maqaa Yesuus Kiristoosiin hidhame. Tokkummaa dhalootaa kana qabdu. Biyya keenya keessaa tokkummaa kan fuutu, waliigaltee kan fuutu, nagaa kan fuutu maqaa gooftaa Yesuusin qaban. በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም በኢየሱስ ስም Waaqayyo abbaan isin haa ifatu. Heebbi keenya gadhiifameera. Nagaan keenya gadhiifameera. Heebbi keenya gadhiifameera. Nagaan keenya gadhiifameera. Maqaa Yesuusin. Maqaa Yesuusin. Maqaa Yesuusin. Haleluuyaa. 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 Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha.
Inni bara baay'eedhaaf dhaloota cinqaa ture. Inni baroota baay'eedhaaf dhaloota dhiphisaa ture. Inni baroota baay'eedhaaf eebba dhalootaa nyaachaa ture. Hamma kufeera maqaa Yesuusin. Hamma kufeera maqaa Yesuusin. Hamma kufeera hafuurichi Yesuusin. Hamma kufeera hafuurichi Yesuusin. Saggoo keenya gaqqabee kan taa'e. Nagaa keenya kan qabaa ture. Ba'aan abbaa ormaa hamma maqaa Yesuusin saggoo keenyarraa kan cabe haa ta'u. Saggoo keenyarraa kan kufe haa ta'u. በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በኢየሱስ ክርስቶስ ስም በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ኢየሱስ ጎፍታadha. ኢየሱስ ጎፍታadha. Nagaan keessan gadhiifameera. Eebbi keessan gadhiifameera. Eebbi keessan gadhiifameera. Diinni keessan kufeera. Hooluun isiniif ta'eera. Bilisa ba'uun isiniif ta'eera. Nagaan isiniif ta'eera. Fayyinni isiniif ta'eera. Obboloonni dhukkubsachaa turtan. Dhiphina garaagaraa keessa kan turtan. Maqaa Yesuusin fayyinni isiniif ta'eera. Dhibeen kulaalitirraa fayye. Dhibee cukkaarraarraa fayye. Dhibee kamirraayyuu fayye. Hidhaa seexanarraa hiikame. Hidhaa biyya lafaarraa hiikame. Hidhaa seexanarraa hiikame. በኢየሱስ ስም ይሸከሜ በኢየሱስ ስም ይሸከሜ ኢየሱስ ጎፍታ ኡልፋዱ dhaloota dhiigteef ulfaadhu. Diinota keenya ija keenyaan hin argine ija keetu argee isaan adabee ulfaadhu. Galanni maqaa keetiif haa ta'u. Saba kana waan gargaarteef ulfaadhu. Haqixaachaa arbanuu irratti kan argama waan gargaarteef ulfaadhu. Oo hafuura qulqulluu biyya Salaalee waan seenteef ulfaadhu. Oo hafuura qulqulluu biyya Arsii waan seenteef ulfaadhu. Galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Kabajni siif haa ta'u. Eebbifame gooftaa Yesuus oo hafuura qulqulluu biyyoota garaagaraa keessatti waan argamteef ulfaadhu. Biyyoota garaagaraa keessa waan seenteef ulfaadhu. Oo Yesuus abbaa maqaa Yesuus Kiristoosiin Oromiyaadhaaf nagaan haa ta'u. Oromiyaadhaaf nagaan haa ta'u. Tokkummaan nuuf haa ta'u. Itoophiyaadhaaf nagaan haa ta'u. Oromiyaadhaaf nagaan haa ta'u. Itoophiyaadhaaf nagaan haa ta'u. Oromiyaadhaaf nagaan haa ta'u. Yesuus. Biyyoota garaagaraa seeni. Magaalaa Walisoo seeni. Magaalaa Walisoo seeni. Magaalaa Adaamaa seeni. Magaalaa Addis Ababaa seeni. Magaalaa kamiyyuu seeni. Hafuura qulqulluu seeni. Hafuura qulqulluu seeni. Hafuurota hamoota hidhi. Ergamoota dukkanaa hidhi. Ijoollee kee bilisa baasi. Ijoollee kee bilisa baasi. Magaalaa Walisoo seeni. Magaalaa Adaamaa seeni. Magaalaa maqaa Yesuus Kiristoosin magaalaa Addis Ababaa seeni. Maqaa Yesuus Kiristoosin Salaalee seeni. Maqaa Yesuus Kiristoosin Jimma seeni. Maqaa Yesuus Kiristoosin Jimma seeni. Maqaa Yesuus Kiristoosin Arsii seeni. Maqaa Yesuus Kiristoosin seeni. Ijoollee kee bilisa baase. Ijoollee kee bilisa baase. Ijoollee kee bilisa baase. Ijoollee kee bilisa baase. Salaalee keessatti dhiphachaa kan jirani. Amboo haleluuyaa amboo keessatti dhiphachaa kan jirani. Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Arsii keessatti dhiphachaa kan jirani. Salaalee keessatti dhiphachaa kan jiran. Jimma keessatti dhiphachaa kan jiran. Ijoollee kee hiiki. Ijoollee kee bilisa baasi. Ilaa ijoollee kee bilisa baasi. Ilaa ijoollee kee bilisa baasi. Wangeelli dhugaa lafa hin geenye haa ga'u. Wangeelli dhugaa lafa hin geenye haa ga'u. Hamichi haa kufu. Hojiin dukkanaa haa kufu. Hojii namootaa haa kufu. Yesuus ati hojjedhu. Ati ulfaadhu. Ati kabajame. Ati olol jedhi. Hunda gootaa ulfaadhu. Hirshaadaayidhaa ulfaadhu. Ati alfaa omeegaadhaa ulfaadhu. Ati masicha jiraataatii ulfaadhu. Galanni siif haa ta'u. Hundumaa gootaa eebbifame. Warra dhukkubsatan fayyis. Warra balballi hojiitti cufame balbala hojiitti ban. Warra yaa Waaqayyo qixaachaa garaagaraarraa lolli itti baay'ate lolli maqaa Yesuusin gab irraa ajiru. Gab irraa gootaa ulfaadhu. Galatoom eebbifame. Amma dhumaatti nu wajjin ta'e maqaan kee haa eebbifamu. Kottu nu gidduutti argame. Chaayinaalii kanaan na ordofaa kan jiran hundumti isaanii yaa Waaqayyo hamma sa'aatii kana maqaa Yesuusin erga guyyaan kadhata kana dhaga'eeti manni koo eebbifame. Dhalli koo eebbifame. Gaalli koo eebbifame. Ikoonomiin koo eebbifame. Akkaawuntiin koo eebbifame. Dhugaan Yesuus naaf gale jedhanii dhugaa abba'an maqaa Yesuusin haa galuuf maqaa Yesuusin haa eebbifaman. Manni isaanii haa eebbifamu. Ikoonomiin isaanii haa eebbifamu. Akkaawuntiin isaanii haa eebbifamu. Dhalli isaanii haa eebbifamu. Waa'een kee dhugaa haa galuuf warra waa'een
kee dhugaan galleef warra akkasumaan deddeebi'aa jiraniif maqaa Yesuusiin waa'een kee galuuf karaa kee irra buusi hin gargaartaa ulfaadha hin gootaa eebbifama hamma dhumaatti nu wajjin ta'e maqaa ilma keessa jaalata Yesuusii jedhinaa dhagee ameen. Gooftaan isin haa eebbisu eebbifamaa akkasumas immoo obboloonni lubbuu haaraadhaaf barbaachan godha. Obboloota ko Yesuus isin jaalata karaan inni dhugaan Yesuusidha karaan inni dhugaan Yesuusidha karaan inni gara abbaa geessu Yesuusidha. Yesuus har'allee si jaalata ila waaqa ta'e otoo jiruu ulfina waaqummaa isaa dhiisee gara biyya lafaa dhufuun isaa foon namni cubbamaa uffatee dhufuun isaa si oolchuudhaaf kanaaf dafii lubbuu kee oolfadhu kootu karaan dhugaan Yesuusidha Yesuusitti amane karaan dhugaan Yesuusidha Yesuusitti amane. Warri gooftaa Yesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu keessanii godhattanii fudhachuu barbaaddan jaalala waaqayyootiin kadhata kana na wajjiniin kadhadhaa. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Akkas jedha. Gooftaa Yesuus maqaan kee haa eebbifamu. Gooftaa Yesuus sitti amaneera. Seexanaa fi biyya lafaa kaadeera. Cubbuu koo hundumaa dhiiga keetiin narraa qulleessi. Maqaa koo galmee kee jireenyaa irratti naaf caafi. Sila mucaa kee godhattee na fudhatteef galanni siif haa ta'u. Maqaa Yesuusii jedhii naaf dhaga'i. Ameen. Obboloonni kadhata kana na faana kadhattanii waldaa naannoo keessan jiru gara waldaa naannoo keessan jiru dhaqaatii seera cuuphaa baradhaa. Akkasumas immoo online irra kan jirtan lakkoofsa bilbilaa koo as jalatti nan barreessaa naaf bilbilaa. Akkasumas immoo akka barattanii cuuphamtanii fi seera cuuphaa barattanii akka cuuphamtanii fi isin galmeessinaa barattanii cuuphamuu hin dandeessu. Gooftaan koo isin haa eebbisu. Hafuura qulqulluu fi bishaan irraa kan hin dhalanne eenyullee gara abbaa dhaquu hin danda'u. Maalidhaaf hundumti keessanuu diimaa wangeela mootummaa waaqayyoo labsaa maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluuttis cuuphaa duukaa buutuu koo godhaa jedhee kan dubbate sagalee isaati. Egaa maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluutti cuuphamaa isiniin jechuun jaaladha. Waldaa naannoo keessan jiru dhaqxanii cuuphamuu hin dandeessu. Akkasumas immoo isin wajjin waaqeffadhee nan waaqeffachiisaa kan jettanii yoo jiraattanii karaa toora waasaappiitiin karaa toora iimootiin waldaan keenya banaadha. Gooftaan koo isin haa eebbisuun wajjin waaqeffattanii waaqeffachiisuu hin dandeessuun isiniin jechuu jaaladha. Gooftaan isin haa eebbisu. Yeroo gaarii qabaadhaa. Shaaloom.